Nama badawaa wajjin, nama homaan beekne wajjin, nama asraddoo Oromoo ni dandeenya. Time ni qabna. Qabna. Na buusi. Sin buusu, dhugaan sitti himaati, badawaa homaan beekne faara. Haya. Gabaree galam. Rifeensi kun rifeensa kee ka dhugaati, warda. Ka dhugaatee kiyyee. Wallahi ji. Wallahi ji. An dirqama nama hundaa kakachuun qaba. Kakachuun qaba an dirqama nama hundaa. Ha? Ani rifeensa jilba ga'u kana Oromoo keessaa inuman kakadhu. Atiin kakatin gaati takka nama akka kiyyaatu har'an ana wajjin agartee eessa gartee? ወይኔ ወይኔ ሴቶች ወይ dhalaan tun laakiin ummatoo shamarran kabajaa isinii qabna. Arra wardaan mee wardaa wallahi edenu. Haasee yaasee, okay, siin dhagaa. Keessummaan namatti jira. Keessummaa saniif waa wanni gojee haasee. Har'a gaa Keessummaa guyyaan sinatti jira. Sabti geelee tiyyaa jira. Shaaffaa guyyaa jaanii. Na dhage, geeleen tee geele guyyaa saniiti bareedduu akka teetii tasi fakkaattu. Ayi, namni na fakkaatu hin jiru. Ani ifuman fakkaadha. Wallahi ji. Wallaahi, haati tiyyaa nama na fakkaatu takka qofa dhalte. Waa akka if qaaleessitu. Zamana ammaa abbaa if qaaleessaa bar, Haashimoo. Namni si rakisheessaa bar, hin beektu.